faayidaa ayoodiinii irratti mareen. Ayoodiinii jechuun maal jechuudha? Ayoodiiniin qaama keenya keessatti iddoo kamitti fayyada? Hanqinni ayoodiinii fayyaa keenya keessatti maal fiduu danda'a? Akkasumas dalagaa isaa fi fayyummaa keenya wal qabsiisnee ilaallaa jechuudha. Xiinsammuu irratti soo maal ga'een inni ayoodiiniin taphatu? Waa'ee kanaaf kanneen irratti kan irratti mareen yoo ta'u, dhimma kan irratti gorsaaf yaada keessaniif deebii kan kennan Dr. Nuraddiin Luukeeti. Arsii Lixaa Hospitaala Kokorsaa irraa iddoo kanatti affeerree argameera. Karaa dheeraa waamicha keenya dhagaanii asitti argamu isaaniitiif ni galateeffadhaani, naa galateeffadhaani. Baga nagaa nu dhufte. Baga nagaa nu dhufte. Hayyeemee eegaluudhaa fi ayoodiinii jechuun maal jechuudha? Egaa ayoodiinii jechaan albuuda yookaan elementii qaama keenyaaf barbaachisaa ta'edha. Ayoodiinii akkasitti ibsuu dandeenya. Mee tole, ayoodiiniin qaama keenya keessatti dalagaan isaa hoo maali? Ayoodiiniin qaama keenya keessatti xannachi taayirooyidii hormoonota akka oomishuuf qaama hormoonii sanii ta'ee tajaajila jecha ayoodiinii. Xannachi taayirooyidii hormoonii lama oomisha. Hormooniin kunniin immoo kan oomishamu yookaan kan maddisiifamu ayoodiiniin xannacha taayirooyidiitiin ta'ee ayoodiiniitu qaama hormoonii sanii ta'ee tajaajila jecha. Mee faayidaa ayoodiinii oomisha isaa yoo kana jenne hormoonii taayirooyidiin oomisha yoo jenne hormooniin taayirooyidiin faayidaan isaa maalidha? Egaa hormooniin taayirooyidii qaama keenya keessa faayidaa hedduu qaba. Faayidaa inni tokko wal nyaatiinsaa fi akkasumas jijjiirama keemikaalaa qaama keenya keessatti adeemsifamu garaagaraa to'ata. DBS ho'a qaama keenya, madaala ho'a qaama keenya hanga isaa eeguufis ni tajaajila. Dalagaa onneen keenya hojjettu irrattis to'ata. Kanaan alattis qaamonni keenya kan biraa kan akka tiruu, kalee fi maashaaleen garaagaraas oksijiinii akka fudhataniif ofitti fudhatan isaan si'eessa. Kanaan alattis bilchina sammuu irratti fi guddina qaamaatiifis barbaachisaadha jecha ayoodiiniin. Kanaafuu ayoodiinii yoon qabaanne fayyummaan qaama keenyaan eegamu jechuudha. Egaa hordoftoota keenya waa'ee ayoodiiniidhaa fi fayyummaa qaama keenyaa ilaalchiseetiin irratti mari'ataara. Toorii bilbila keenyaa 02-21-11-63 akkasumas ergaa gabaabaa 83-31 yaada keessan nuuf qooduu dandeessu, qophii kanas gabbisuu dandeessu jechuudha. Gaafii yoo qabaattanis gaafachuu dandeessu. Ayoodiiniin maali? Eessattis argama? Ayoodiiniin faayidaa isaa maali? Faayidaa isaa yoo laallee jenne qaama keenya keessatti fayyummaa qaama keenyaatiif tajaajilli inni kennu maali? Hanqinni isaa yoo maal nutti fiduu danda'a? Kanneen irratti mari'an. Kanaafuu irratti akka hirmaattanis ni jira. Mee ammas irra deebinee taayirooyidiin hormooniimmaanuu eessatti argama? Xannachi taayirooyidii iddoon inni itti argamu morma keenya gajjallaa kanaan argama jechuudha. Innis hammi isaa giraama 15-20 ta'a. Morma keenya kana jalatti argama. Tole, mee ho'inna qaama keenyaa eega jenneerra. Ho'inni qaama keenyaa meeqaa hanga meeqatti akka ta'u eega? Jechaan jidduu barbaachisaa ta'e haala qilleensaa yeroo qilleensi qabbanaa ta'u qaamni keenya akka hin qabbanoofneef yeroo qilleensis ho'aa ta'e qaamni keenya teempireecharii isaa eeggatee akka deemuuf akkasitti tajaajila jecha. Tole, mee ergasii guddina qaama keenyaa keessatti dalagaas qabaa jenneerra. Guddina qaama keenyaa taayirooyidiin bifa kamiin tajaajiluu danda'a? Egaa taayirooyidiin guddina qaamaatiif jijjiirama seeliin tokko guddachuuf godhu irratti saffisa isaas ni to'ata jechaadha. Kanarratti akkasitti haala sanii guddina qaamaatis ni to'ata. DBS bilchina sammuutii fi guddina sammuutis ni to'ata jechaadha. Akkasitti tajaajila. Al tokko mee bilbila jira. Heloo. Heloo, nagaa jirtu? Akkam jirtu? Fayyaa jirtu? Eenyu walaa barru? Usmaan Ibraahimii Hargee Saawudaa Kutubirraa. Ayyee, mee yaada keessan. Heloo jedhamee doktora waliin. Heloo doktora. Heloo. Nagaa jirtu? Nagaa, fayyaadha. Akkam jirtu? Nagaa. Gaaffii lamaan takkan qaba? Ayyee, lama. Hanqinni ayoodiiniin dhufan kun dhibee akkamiiti gaafi tokkoffaayi? Inni biraa immoo ilkeen nama dhiiguun kun maali? Sababni isaa jechuun barbaadetti?
Tole. Armet. Galatomi. Ayir fort. Ayi. Wai ibe khanatis rufna boda ayodini awul kapsisne rakko ayodini fidurati la lay chot. Wai amma ayodini sirna qama kenya keset gudina qama kenya keset ni fayda yener. Gudina qama kenya kana to ochu daf kan jeru ratti damne set fufna. Ega ba akasmas gudina sammu kenya fi milchina sammu kenya ratis gaye gudda ta bata hormoni na ayodini kun sirni nervi ke na kajaba to kesetu yero gadame sake sajir daim ni tok fi yero achibo da dalate yero tanjiran umri hanga torba sadeti jiran kana keset ayodinin sirni nervi ke nasuna ka guddatu fi samun ke nyas akabilchatu goda jachan me kesetom wahe guddina ratyo hasinu gara hada keset daim ni gara hada jiru tokko guddina nervi da fayda yiner kanafu ayodini hammi hati ulfata ku fudatu fi namni bra fudatu gargar jechuda ye ayodini ni hati ulfata ka fudatu fi namni kun fudatu gargara sabab nisas to kofa hati ulfa ayodini ni isin fudatu sun hormoni thyroid san madisi sa jenera hormoni thyroid san isi fa madisi suf tajaje akuma jenesa wal nyatin si fi jijiram kemikalot gargara dalaga uji ke nati barbaachisan yero ulfatit ni dabala wanyatin sukunni wan dabalu hormonin sun hala nawo mishamuf ayodini sirritti ni barbaadi hati ulfa lamma tammo daimni kanargatu ayodini san kanargatu kara hadatin jecha daimni gadame sake seju sababa kana lamanif hammi hati ulfa barbaadu ni dabala jecha kanafu hati takka ayodini ham machine fudattu kana sindura ra dabalu qawada dabalu qawa kasmas hati dete harma wasiftu takkas ayodini ni sin barbad dabal inni dabala jecha dabalu qaba kana ma kanira malifu kara harmatin kara anan harmatin daima fis ayodini kara sanin ni dakkaba jecha sanif dabalu qaba me namoni broho ayodini kanamota kan ra calati barbad enyfa namota kan cala kilo isani wajji wal bira qamne holal ulfatin isani wajji wal bira qamne holal daiman guddin narajiran mana barnota ke sajiran ke satu ayodini kilo isani wajji wal bira qamne holal gudda barbadu natawu daiman akumoli galatit daiman umri isani to kwa gashani tay guyet ayodini microgrami sagaltama yowargatan gahada akasmas daiman umri nisani mana barnota gahe daiman wagashani hanga kudani jiran ayodini ibaf tidama microgrami guya tokkoti wargatan gahada ijolle dargageyi fi akasmas nama guddaf ayodini dibba shantama microgrami guya tokkoke satti wargatan innis gahada hada ulfatif garu akuma duratti haso inisan ni dabala hada harma hosiftu fi ulfatif ni dabala kesattu hada ulfayotat hanga microgrami dibbalama fi didama tanarma hosistuf dibbalama hanga dibbalama shantama microgrami yargatan gahada jedami amanama microgrami jechun baye tikada hamisa tokko kuma family gramiti baye tikada jecha al tokko tidebina hello jamara kam akam jurtu fayya jurtu laga fayyala wala barro enyo ajennu suudi shamadi arajiri ta ana ho gidinara haye me doctor an hello linjeda ayle doctor hello naga akam laga jirtu fayyala naga jira akam jirtu sin fayya tagari gafi ta kon sama haye gafadda ga haydeni kun iro qama ma ke sitti ba idille ibadi gali bidde yedeni doctor ni doctor ko haye amma sai haydini kan akamti fudatu kamna haydini yu kam ga nje sada melle ibe isat lamnu tira kanara te ga me akamti fudatu kamna haydini kana yo kadi melle sai ga dibo te gargara te sat lamna haydini kam ga nje barbatiza wan te sura ta ke sa dabum kabu e ga haydini yo kama ga tille sai ga ibba dadalle ni mai sat la ibba kali ga fa fi me kanara te ga an ga mutu barbati ibi kali san jidon da ge galatoma ulfada ayye galatoma ayye gafi sadiga fatni ayodini dibadiga dabala kanjir tokko
akeminis iodine fudachu dandeenya oka dibba diga okan side effect oka dibba bra oka bate nini khanjeru fi worri ku wakanni kaban khambra emo innuntu e satrgama khanjeru gafi kanin waldradu wa walet itdebin asindura hammo fudachu ratti khan damne micro ratti khanjer sanatfufna microgrammi jechana kuma fsesan ammi sa baye tikada tokku kuma family grammi ti baye tikaje cha microgrammi ojin ba etikorai kuni akata ogesi jiren e satergam denda untuk ega iodine ni halli jirenyu ma iodine kana yo fsine dachi kanar lafar fula lafar habate jirata iodine kun dechada biqilton ni amma biyen suni biyeni ratti biqilusun amma iodine biyen sun qabu murtesada amma yero tokko tokko nanno tabbay oki gara ratti al tokko mitidibna hello hello akam jirtu fayajirtu akam nagartu fayada walabru enyu yedu mulugeta njeda masalara mulugeta asalara mulugeta enyu mulugeta kasa kasa tole hello linjeda doktoran hello doktor hello naga akam akam naguma fayada naga jira fayya kesani naga fayada amma wai sar dubbacha jirtan kana ratti iodine ni yau akbar baqisu amma ka sa jirtu tannachi thyroid immo hormoni madisisa kanje tanirra kane bi adadan ko to kwama go kufa morma kabdi isabasu da fakimi bedda batkabira de inte turte kana dura isa sa difamma kezi libbi kezi kabda kezi onne kabda kana wante fi age sayalam tutti inni kunin bawu jirani ni turan amma inni kunin moyu bakabirati tamma kale suma kana lalam te turte kezi ni onne naga kaba onne ke sirri jira garu hormoni ni tannach kuni madisisu yero tokko tokko onne ratti hoji onne tiratti ibba kaba kana fi jisani moyu laboratory dalalamu kabda kanjera muntu mudevin kenna mefi mei sakana tokofa inumti buono kalimo kufa moruma kuni malzai mi kanuma mu lamma famo tanachumti hormoni tanach kuni madisisu really dana onne wajino kanimo ke onne ratti ibba ninni kabu mal fakata yamma yero mojettu nada tarise tiro tokotoko akka gaggabso goda me kanaratti okani moyu wani sinugosta maltu jere etti alamu kapti karayali bagatsani hodoti nimba akanjeda muke yeda tru ata umale isasan riili bakka kanatti kanjeda musi narganne me sinirra wanti nugosta maltu jera yeki warbade ayi ayena yada sindrosenti debina kamulgeta kanatti fufna duran durse addamba sudafi onne fi thyroid wulqabachu denda khanjer osindrom sinir isallem rdibena isme wulqabachu denda ye kumeb sine tanach thyroid hormoni inni omishukun qama kenya kesatti eddo garagara rat huji garagara qabajecha tokofa hujin onnen hojjatu fi hujin qamne kenya kambiro hojjatu akasafisu fi akasi au ta go dajecha kara onne titi yodufnu hormoni ni kunnin onne rat yo hamme hormoni kannini dabal dana onne akadabal humni sa humni onne diga fachasuf qabdo kin pump goduf itfayadam tusan ni dabala debemo safisa isa reti isa le ni dabala jecha dana onne san ni dabala hala sani hormoni kun onne rat yero deraf diga kenna kesat hormoni kunni yo olkata onne rat hala sani yero turti yero derambo da onne nakasti da dabade mu dande si jecha tolemi qofni morma kuni thyroid hormone fi iodine dan akami wulqabata ucuba wakin kukku jecha eyi ega ucuba wakin kukku ni tokofa itan sun jecha hormone hamma isa egate omishu danda yero tokoto komo hormone hamma isa egamuul yokin amma qama ke nyam barbaadamuul omishu danda sadafa mo hormoni gadibwa ta omishu danda
qaamni keenya barbaaduu gadi jechaa dhiitaan sun kun immoo ka beekamu dhiiga keenya keessatti qorannoolee adda addaati godhamuu jira hormooniin inni oomishaa jiru sun dhiiga keenya keessa hagamtu jira ka jedhamu laallameetiin akkasitti adda ba'a jecha dhiitaan hundinu hormoonii guddaa oomishu jechuu miti dhiitaan hundinu hormoonii xiqqaa oomishu jechuu miti garuu akka dhiitaatiin garagara jecha kanaafuu xiqqaachuun hormoonitis guddachuun hormoonitis quufo yookaan kukkuu fiduu danda'a jechuudha achirraallee dhiitaa isaa sanirraa yookiin guddachuu kukkuu yookaan cuubee sanirraa hammi hormoonii inni oomishu guddachuu danda'a jecha isarraallee ka'e ammoo dhukkuboota garagaraati jira hanqina yoodiinii qofaa miti rakkina taayiroyidii xannacha taayiroyidii ka fidu jechuudha amma fakkeenyaaf kaansariin seelii taayiroyidii irraallee ka'uu ni jira deebi'ee immoo sababa garagaraatiin qaamnummaan keenya kun autoimmune disease jennaani qaamnummaan keenya kun dhufee seelii sana akka qaama biraatitti ilaalee isa rukutuullee danda'a jecha karaa garagaraatiin hojii isaa jalaa jeequu danda'a wanti qaama keenyaan oomishamu tokko tokko sababa kana kanaan xannachi taayiroyidii guddachuu danda'a. Hanqina yoodiiniitiin alallee jecha kanaafuu amma xannacha kanaaf sababa xannacha kanaatiin kan dhufe yookaan taayiroyidii irratti xannacha kanarratti dhiitamni bahee jira dhiitama kana adaadaa isaatiif wal'aansa barbaadaniiran asiin duras wal'aansa isaa sanaaf sarjariidhaan yookaan baqqisni wal'aan akka wal'aanamtu irratti mari'annee ture itti deebi'aa booda toolabirbira nama jira heeloo akkam jirtu fayyaa jirtu akkam jamal nagaa jirtu fayyaadhaa walaa barru. Mahammad Tashoomaa jedhama godina Shawaabaa magaalaa Bilbilaa irraa. Mahammad mee doktoraan Heloo waliin jedha meeshaa itti dhageeffachaattu yookaan daawwachaattu osoo cuftee sirriitti wal dhageessu Heloo waliin jedha. Heloo doktor. Heloo nagaa akkam. Akkam fayyaa jirtu. Fayyaadha nagaa. Tole akka tasaa bilbili isaa dancitee yeroo nu bilbiltanii toora irra guseentan. Meeshaa ittiin dhageeffattan yookaan hordoftan san dhaabuu qabdanii kanaaf wal'aansa eegalanii wal'aansaaf sarjariidhaan wal'aanamuudhaaf onni kee jeeqamee jira yookaan kanaaf onni wal'aanamuu qabaa kan jedhu taayiroodiif onneen akkamiin quufni kun akkamiin jeequu danda'a kan jedhu sanaaf deebifne wal'aansa isaatiif immoo furmaatni maal ta'a kan jedhu irratti dhufu. Egaa wal'aansi isaa amma kan inni jedhe dhiitaan sun yookaan cuubee yookiin kukkuun sun. Waggaa dheeraaf irra turuu danda'a kanaan wal qabatee hormooniin inni oomishaa ture sun onnee irratti yeroodhaaf dhaannaa onnee dabalee achi booda onneen immoo yeroo booda ni dadhabdi jecha dadhabinni onnee kanaatiin wal qabatee sadarkaa dadhabinni onnee sun irra jirullee murteessa yeroo tokko tokko onneen haalaa ol dadhabdee yoo jiraattee fi yoo namuma san fuudhanii karaa operaashinii seenan. Operaashinii san danda'uu dhabuu danda'a kanaafillee rakkina ta'uu danda'a haa ta'uutii garuu durumaan dursee hammi hormoonii taayiroyidii qaama keessa jiru sun to'atamuu qabu gara normaalitiitti yookiin gara hamma sirrii ta'etti gadi deebi'uu qabu kanaaf onnellee akka hin jeeqneef operaashiniin illee hojjetamuuf dur wanti akkasii kunniin sirraa'uu qaba jecha kanammoo qoricha kennamutu jira yaala kanaaf immoo. Inni asallaa bilbilee natti fakkaata hospitaala asallaa deemee achitti mul'isee erga qorataman booda haala saniin itti deemamuu ni danda'a jecha. Kanaafuu achitti sarjariin hojjetamuu ni danda'a. Dura sarjariin dura garuu isa to'achuun. Ogeessa achi jirutu ilaalee haala isa hormooniin kun qaama keessatti gara normaalitiitti gadi buusee yookiin gara hammi isaa sirrii ta'etti gadi bu'ee qoricha fudhataa. Erga sanii booda laallameetiin hojjetama jechuudha. Kanaafuu sarjariin dura waan to'atamutu jira jechuudha. Hormooniin sun gara normaaliitti deebi'uu qaba jecha gara hamma sirriitti. Toora irra namni jira. Heeloo. Heeloo Jamaal kiyya. Akkam jirtu fayyaa jirtu. Nagaa Jamaal. Fayyaadha eenyu isin jedhu. Agabaa isaa keessan barataa kana liyyattan gootiin argee isaa aanaa magaalaa masalarra. Hayyee mee doktoraan nagaanaa jedhaati achumaan mee. Yaadaaf gaafii olii jijjiira. Hayyee mee doktoraan nu wal keenya. Hayyee. Heeloo doktor. Heeloo nagaa akkam. Nagaa doktor kiyya. Nagaa fayyaadha akkamati. Fayyaadha alhamdulillah egaa garuu gaa qophii kan akkatti fi jamaaliif akkatti bakka nu
asisti wakai video tim televisi orang yang akan tukar nombor petani asisti orang dari muda bersuara dari kuda yang terlalu sempat tak? Aiyah, karena mana sekarang gaji apa anda bro? Aiyah, dukung ni aman dari selain ini retma reta jadi tangguh ni. Joni si nami tu kau makanya apa? Bisa ni jadi ni entah ni duga betul cuma kuku yang kau cuma bermati kau begini. Joni si baka bisa ni ayo dini kamu makan ni baka bisa ni buat ni ayo dini kamu cari gelit. Fajuri jendai ye tuar baca yang lagi ya. Toleh aye galatoma. Galatoma. Dia kalau makaru banyak netral dokter natural jadi alamana itu wajib berdiam lagi ya. Aye aye ulfar dah sinjalan lah. Tole kamu lgeta acit terkani tinda wacu kawani ergas imbo do gursa sanafi yada sana waljirat cutani akata ulansat demu dan dau kanjir kambra kasindura wae ibadigati ulkabaturati ayodinin ibadigati ulkabata kanjir urati debifne rai. Debifne isarat ada debifne. Aye. Ega ayodini yeroba e wantinu kesa arganu soket dayokan ashabor arganna. Sebab sanif ayodinin wana cikesa jiruf male kajel ayodinin by inisa dayokan angkin nisa kajela tibar igati welingka batu. Keru hata uti yero ulfa angkin ayodini yo hati takakabat. Tibar iga yero ulfa mudatu kabat cudan de tijaca. Kanaf amma rakkinna dibba diga katau so ashabo sani male ashabo ayodini nuf danda eti miti jachu ashabo kemikala kese jiru jachu garab rati me output yokan buha onni wanda baluf buha onni dabali mu wajenne dibba niga dabalu ndandu karasarudini ayodini usontai kalati dan tayoridini walkas yo akastila le to kofa amma ayodini ankinna ayodini wantini fidu hormonin ayodinin omisha musun akka gadibu fid yero tokko tokko mo uchuba wakin kukun kuta tokko tidibna hello hello akam jirtu fayya jirtu naga jirtu wala barru esra enyus ninjedu maka ko muhammad setune ayye muhammad esra ay budina siyana teu tole me doktor anaga olinjeda eshi doktor akam jirtan naga akam fayyana oyada Jadi rakam isin. Esuai dukuba cuma normal kan rati. Gafu ini kaba? Aye gafat. Gafu kia dukum dekun nama kan rati bayar cuitan dah. Amma sih mo dah mani mo nama tak gay satu dukuba kan angkap umu dan dah. Kanu mak gafu kia. Galatoma. Esu galatoma. Aye me isalah sindura seni terdibina. Dibat igati wul kabata kanjir. Kanafi. Yero dibat igayo kabata namni toko ashabu akafayyadamu inayya mamuf ashabu wakansu wakidda akadang kutu. Tasifama. Tasifama jacha. Ashabu hundi mu ayodini kabajacha amiti. Ashabu naka ayodini kabatu. Wari ashabu omishangaragara. Ashabu urretikot. Ansababi nisanis. Namni hundinu ashabu nifayyadama jatame wa yadamu achukesat ayodini akakabatuf sanif akasugat anja chana namni ibad iga kabu yo ashabu le fayyadamu dhabi kurtumi galana kaninin ayodini bakabu fachu danda karam biramo kininin gara gara anijira ma multivitamin tablet jenne kininin injira kininin sunis ayodini hamisa mikrogrami ibafshanta matayani kaba Hami kuni mo gaha la yecha. Kanafu so iddasana bakabusu danda maa yecho da. War ibad iga kabuf. Ayodini karasa ni bakabufachu ni danda wa yecha. Nyata kaysa kanin akakurtumi jenera. Nyato ni brosa akata jiranin. Ayodini lala niti akatifayadamu danda. Gafata kenya fi gorsa kana kini na yecho da. Kambra kanuman walkabatetin. Enyu urati ba ata. Uchumni morma yokan. Hankin ayodini enyurati ukuwa kamba isu kanjir urati devideus. Aye lama. Akami akadurate akaipsu ya leti. Ayodini dachir rajachan. Fula lafaka narra hapate argamajanera. Nannu tabbat hifi tullu garagara rat. Biyensu wami chame demuf. Nannu akasisun
ayodini ba enkabatu jecha kanaf jecha nanno sanit bikiltoni bikilan fuduraf kudurale ta udanda biyen sunwan ayodini guddan kamne fisani ayodini guddan kabaten ayodini kanargatu bikiltonis nemninis beladoni garagaras bikilto tananno sanjiranirati jecha kanaf jecha kasitti nanno tokotokotti bayechu danda hankinna biyen nanno sani ayodini tikaga batuf jecha khaysatu hankinna ayodini dubarto tarati baeta sunis kamulatu nimmo dukobra heddu qiratus kanuti bae arginu waye ucubati yokan kukusana kuni mal raite ega dubarto tarati ni baeta sun sirrida akuma oligaratti ucuba wakin kukku hankinna ayodini qofatu fidanjenne dukuboni biralle ka fidanni jirani durati auto immune disease jereera Graves disease je ani Hashimoto thyroiditis je ani ni jira dukumne kana kunni guddina thyroidis ani ni fida dukumoni kunni ni mo yeroba e wara shamara wakin dubarami dujecha kana abjecha yeroba e isani ratti argu dandenya duban daimman ratti ho malif daimman ayodini nya argachu qabani khanjiru akabiyatittis akaseratin kantuma me jirujira wara so kedegurguran wara mesha dadda qopesen ayodini kesa qabachu qaban jani han madirqabsi sutijir daimman if mali wontin fayir ega ayodini daimman if faida gudda qaba tokofa mana barnota tittis galani akadurat tipsinet bilchinna fi guddinna samutif bae barbach sa ayodini kunecha thyroid inni omishusun bilchinna fi guddinna samurat ke gudda tabata kanavjech daimman ayodini yo hinargatin tay dandetin wa barachu isani mana barnota senani dandetin wa barachu isani dandetin wa hubachu qalbe fachu isani wa yadachu kunin kunin gadibua ta ajacha hankin ayodini kunin mo ba ye gadibua yote hankin nisaba e yo guddata hankin nisaba ajacha hanga dagau dabutis hanga dafani guddachu dabu hojani isani gababachu fulli isani kun itae yabachu wana kana kanin fidajecha dalaga rattis humnan qabatan mitribna hello hello akam jirtu fayajirtu nagajirtu fayada wala barru ashe godina kallo molaga magala dam bidolor rati aragash yedama tole aragash mega fi kesenifi yada kesenif doktora walina sa hello walinjeda ashe hello doctor hello naga akam nagajirtu fayada nagajir nagagal sawa kayo gafinan kabu alo fi ko ti ufa do mor ma kana tin kaba badas guddasu guddasera garu badam be sifam yo turu tilala me male operation ni ka kana je de nisrani guddin ni sabadan ga natini ni tuante fion ba fachu di he ni tala ga gam kaba tole gafi bra kabdu midani nalqama korangaw ka ambrayo jirai ede sagafatu barbade ta tole galatoma eh galatoma adder gashif asman kana ade bisni dibno ayeka ega ucuba kin kokkon suni kanseri tanach thyroid sanira ka unguddachu danda yokin jirachu man qoftu jecho innum manu jecho jirachu qofti so san ankena odini qofa tawu dabu danda eye lamatammo kanserin seli thyroidi sanira ka uni jirajecha kanafi dbmmo wantisun yo guddatet ka duba kokke kenna dub ujummo lensati jira ujummo nyata dabar sujira isani ratti ulfate dalaga isani rattimmo yo midda fida jirat ama fakkenna afnyata yolikim san nyata jajjabata yolikim san gannama taru dabu danda ulfatin nisa kunjecha yokimmo ero tokotoko gara kok gara qomate sagadi guddachu danda kana kana lalameti ammi thyroidini hormoni inni ba omishusuni le gudda yote hala kanin lalame akasitti murte famajechu kana fom adde argash kan gorsinuni kanaf oge sibra demte fumat isan sinjera san raqachu qabda oge sibra demte tokofa wanti inni sun operationi godamu qabajadame fi gara
kanseri titi demu danda wanje amesha kame ta u danda yoki nimtinu yero fingu danne male kanseri da amesha kamu danda ammo hammi hormoni inni o mishajiru sun qama isi ke sat guddate ito qama kanami da jiraachu danda ammo inni guddate akka duratti jen ibadda lensa akkasumas ujumonya ni ke satar kanin ra ulfate yomi da fida jirat kanin ke satar korratti ittihamameti akkasitti fayyadamu dande tijacha operation sum mali fakka barbaachis namne tijiru sun namni biratti lallamte doktor biratti lallamte sun ifsu fi danda eye kanafu adde ragashini erga lallamta sindro wala lallamta sana ugesi kasin jere sana ra wachu da fi debiti ammas lallamu dan ra wachu qabda da hello Hello. Abid, abid. Akam jirtu fayya jirtu? Naga, naga. Naga, wala barru? Yeni, fayyisa njera ma duha mirra njenni. Fayyisa duha mirra. Hayye, deddemani wal baruni. Firum wachin sura fi khanafi. Yeye, gala to manis fi kanu mati. Hayye, fayyisa mehe doktoran. Hello, linjera. Ole, hello, doktor. Hello, fayyisa akam. Jirtu? Naga. Naga, gala to akayyo. Njera, naga akam. Gafi wain kabayu. Aye gafet. Wae kuku yokini ujuba murma fin kufa murma kanerati. Amma namun di toko toko yaroba ye kara tanda cota di fitin kanu kusa tani leju. Amma kuku yokini ujumi murma kuni irina vitamini yu hata umade tanda cota di vi kana fana wantita wan kabata njira. Toko gafin ko toko sakana. Lama fani mo riba riga yo wajini wala kabatu male tanda chonne limpi kuni yo kini mo tanda kuku yo kini uchumni morma kuni mo iddo bira kamo ta wakri nye kisa kisa mi rudanda isa jero si tol kam fayisan gafate emma asiyo gawabste ni jenu uchumni morma limfio kan tanda chota protein gudda chudanda hanjer gafin toko kana male iodine dan wolkapsise ergasin bod gamad ibad iga kana wolkapsise rasindros davis ne rakano gababsine gorsaf kine aye amma ke setu ochomne kan kokunsun kanser irayote nanno sanit tatamsaye limfinodi san fidu danda echo limfinodi sunina ka guddatu gochu danda nanno sanit techo adebemo bakke yo inni wonti sun kanserite qama ke ne kes tatam saudanda gara lafe samu lafe kanarati jeta gara sitis tatam saudanda ka akas kana kan iodine dafi dibadiga wulqabsiseti asindros devner amas redebine kesatu namoni wa dibadiga ratiba inna wa mudatuf iodine fudadanu jedu garunuti dibadiga kam akamin fudanna kan jedu amas redebine tofta iodine argamu heddu akajiru ibsinira asindro mali kanjiru tokko bifa dawatin kanjiru jira tableti formidan akasumas bifa addaddatin isjira kanimmo kudraf mudra addadda shunkurti akasumas nyata keisa nyata qurtummi kanin keisatin argama namoni dibba diga qabdan ashabo nyachun dandein kanin argachu akadande sinifi ayodini mo barbaach sakate asra himame jira jechuda gafi biratti khan demnu jechora bishani wolqabsise ayodinin bishan kesenjira akananno tin jechada nanno ga tokotokotti ayodinin bishan kesatti makanit ummata rafsu nijir akamotummatitti saganta motumma biye gara gara tin jech tebeyammo nanno galana bishan galana laga kunni ayodini gudda qaba jecha ayodini gaha ta yini qab akasitti bishan qabachu danda kanafu ayodini bishan ke setter gama kaku addaddatin qoppawu danda da ayodini me ammanut ke setu ayodini fi qufa morma kan kuku kanasar hankin ayodini qofan kan qufa morma dufuratti kanarata tiyefannin ke ni guddan ayodini fi hankin ayodini tin kuku duf kambraho kesatu fayyuma kesa onnes mi dudanda onne dan sulqabata fayda rat onne dan kawalqabatu kanjen kale dan kawalqabatu jen
dukku operatin jiraachuu danda'a hanqina ayodiiniitiin kan dhufu? Egaa hanqinni ayodiinii ka'umsi isaa ayodiinii yoo xiqqaate qaama keessatti hormoonii taayiroyidii kana sirriitti akka oomishamne godha. Hanqinni hormoonii taayiroyidii kanaan wal qabate immoo tokkoffaa umriin qoonne ilaaluu dandeenya. Daa'imman irraa maaltu ta'a? Haadha ulfaa irraa maaltu ta'a? Nama gugurdaa irraa maaltu ta'a? Kan jedhacha. Daa'imman irratti yeroo gadaamessa keessa jiranis ayodiinii kana ni barbaadu jenneerra. Hormooniin haati oomishtu sun obbaatiidhaan godhe yookiin pilaaseentaan godhe gara daa'imaa deema jecha. Akkasitti kanaaf daa'imni yeroo gadaamessa keessa jiru ayodiinii gahaa hormooniin sun karaa haadhaatiin ayodiinii gahaa hin arganne tokko maal ta'a akka jedhu yoo ilaalle tokkoffaa duratti ibsuu yaaleera dandeettiin waa barachuu isaa. Dandeettiin waa qalbeeffachuu hubachuu isaas gabbu'a. Saniin alattis yeroo deemuu danda'utti deemuu dhabu, yeroo haasa'uu qabutti haasa'uu dhabu, yeroo osoo hin gargaaramin taa'uu danda'utti. Al tokkotti deebina. Heeloo. Heeloo. Akkam jirtu? Fayyaa jirtu? Nagaa fayyaa Tikkoor. Fayyaadhaan walaa barru eenyus niin jedhu? Nayi Bayaan Abdooti. Godina Harargee Lixaa Aanaa Haburo. Tole. Arsaan Lixaa Garabtu. Ayyeme Doktoraan heeloo waliin jedha. Haya haya. Heeloo. Heeloo. Heeloo Tikkoor. Nagaa akkam? Akkam fayyaa Tikkoor. Fayyaadha. Nagaa akkamati? Nagaa fayyaadha. Njirra nagaa. Amaan. Gaafii keessatti fufa. Ayyaa Tikkoor ammaan kana waa'ee gartee amma ayodiiniidhaa amma qabxan kana irratti. Gaafii qaba waa'ee amma dhiibbaa dhiigaa kana. Naannoo Tikkoorrattiin amma naannoo keenyatti nyaata kana kanaa kana baay'ee nyaatiin jechuudhaan nuun jiraa jiranii dhiibbaan dhiigaa kun ammoo dabalaa jira. Garaagarummaa waan dhiibbaa dhiigaa kana fiduufi waan isa itti silaa otoo bal'inaan bakka kana itti dhufee sadiin fedha akkam. Tole ulfaadha Bobayyaan. Haya haya. Hayyee dhiibbaa dhiigaatii fi akkasumas ayodiiniidhaan wal qabsiisneetiin kan irratti dubbachuu dandeenyu. Haa ta'u garuu yeroo biraa dhiibbaa dhiigaa maalirraa eedhu? Rakkoon dhukkuba dhiibbaa dhiigaa maalidha? Rakkoo dhukkuba dhiibbaa dhiigaatiif furmaanni maal ta'a? Nyaata akkamiirraa of eeguu qabna? Gochoota akkamiirraa of eeguu qabna? Yeroo biraa irratti mari'anna. Har'a garuu ayodiinii fi dhiibbaa dhiigaa wal qabsiisnee isin deebisuu dandeenya. Mee kan Bayyaanii kana deebisnee gorsa kenninee fi kan asiin dura eegalletti dhufna. Yeroo tokko isaan hunda warra dhiibbaa dhiigaa qaban hundaaf gabaabsinee adeemnuuf jecha. Wanti jechaan amma nyaata keessaa ayodiinii maalirratti argama kan jedhu yoo ilaalle qurxummii galaanaa jennee jirraa duratti saniin alattis killee irratti foon diimaa irratti dhadhaa yookiin dhadhaa shalalaa yookiin ayibii jenna kanneen irratti baay'inaan argamaa ayodiiniin. Garuu foon diimaa killee dhadhaan kunniin nama dhiibbaa dhiigaa qabuuf hin ta'u. Saniif jedhee duratti achirratti hin waamne malee kunniinis ayodiinii ni qabu. Garuu namni dhiibbaa dhiigaa qabu tokko maalaa fayyadamu jennee yoo ilaalle naannoon isaanii sun biyyeen isaanii sun ayodiinii gahaa kan qabu yoo ta'e fuduraaf kuduraan isarratti biqilu. Kan akka muuzii, maangoo, appilii illee yoo jiraate appilii, shaanaa, qullubbii kunniin warra dhiibbaa dhiigaa qabuuf potaasheemii guddaa waan of keessaa qabaniif isaan ni barbaachisoodha jecha. Saniin alattis soogidda akkam fayyadamne ni gorfama. Soogiddi sababa soodeemii of keessaa qabuuf soogiddi kan hin eeyyamamneef malee sababa ayodiinii san of keessaa qabuufi miti jecha. Kanaan alattis yoo barbaachisaa ta'e sochii qaamaa torbaanitti taasisuu guyyaa shaniif daqiiqaa soddoma yoo xiqqaate guyyaa shaniif torbaan guutuus hojjechuu danda'anii kana gochuu qabu. Namni tamboo yookiin sigaaraa aarsus dhaabuu qaba. Namni alkoolii dhugu alkoolii jechaan biiraa waan akka alkoolii farsoo adda addaa dhugu hammi alkoolii dhugaatileen adda addaa qaban garaagara ta'uu danda'a. Kanaaf alkoolii yoo dhiira ta'e giraamii 24 yoo intala taate immoo alkoolii hanga giraamii 12 dhuguu ni danda'anii sanii ol dabarsuun qaban jecha. Yoo dhiibbaa dhiigaa qabaatan kun immoo giraamii 24 jechaan
bira tarmuzi lama je cara intalafimo bira tarmuzi toko guyet di badi garret rakinan fidu ame adama kana analet agumadan daamani agumadan dani lepachufi jinkamu dabu hordofi yo kabatan hordofi di badi ga hospital yoki bufata fayana no isani rao kabatan hordofi san halan gochufi gorsa hakimni namaken sanet fayedamu jechara akuma digalati di bari ga tif lifestyle modification jenna jijira amala kanin yogot hamma tokko gadi nu bu danda jecha qorichana latu haye kanafu gorsa asi am doktor Nuruddin nuken kaysatu iodinif bua iodini e setargama di bari ga tif mali iodinin kanjerurat kan ibsanu kenen ibsa kana sirriti ho fayedam jijirama amala qama kenyarra sammu kenyarra yo fidu dandeñe dibba diga to attu ni dandama jittura kaysatu sporti meka kenyatu wajjetare sporti sana sirriti yo sirriti guyashan turban kaysatu yo jenni fayyuma qama kenya qofa sontan sammu kenyais nagatani fayyatani jalalan olla jittura kanaf gorsa kanati fayedamu qamna kan ayodinin iddo ashabon injiretti argamu e satti danda kan jeruf kudraf mudrawan addadda ke sattargamu kadandaw asray dubbatamir me dibawon dukubota kan jeruratti damne toro bilbilanam nejira hello akam dirtu hello fayya dirtu akam dirtu hello toro bilbilaray akata sensat sirrin ture bilbile gusentan meshat nege fattatan sana akasmas meshat je qwachirra fage su qabdu tolimi kana sindure egalle damne tutre enyu rat kufa mormatin alat dukuba akame gersi su denda ukan anqini ayodini kan jero rat ka daimani ra jira ka daimani la la jira daimani rat yero ta u denda nit ta u dabu kenna fijajat daimni tokoni ta yo hankina iodinira hormonin thyroidi suntikata daimni suntau dabu danda jiajat jecha mor kucayo kam mor mesakan nijabe fata jiasadiota abachu danda sanille gochu dabu danda eroni sa derachu danda eroni tihasa jal kab eroni tidemse jal kab eroni tidaimu jal kab kunini derata jecha hojjani satis gababachu danda kana nanatti akaduratti fset dandeettin barachu isani barno tarratti jaba ta'u dabu humna dabu yero tabatanis dadabu wanti akana kunni ni samudata jecha akuma wali galatit nanno hankinni ayodini jirutti IQ win diamond sani hanga kudasadi gadibu danda jeda qorannon tokko akas jeda jecha kanafu diamond diamondif baye barbaachisa intelligent akata anif afan romotin jecha